أشما هركفوني أكم جلوت جالة تم توتا في كم جم توتا داوت توتا كو بكا جرتا مرت تيغا نجيني كوي سيناغا كابو جيتشا هر أسيغا أكما براتمي فيديو هارا توكون ديبني ولا رجيني جرا فيديو كينيا هر أرتي موكان إلا لو كيسا ديروني كام شمرني كيسا كان بايساني جالة أكسو مسمو بكيوان كان يرو إلا لننتي مير والكون نمتي إساني كان سري تيتكاكا أوفي مير إساني تؤجو هالا هندن ديني إرا هاقا قانيتي كيساتوغا كام شمرني كيسا إسا كم جالة كان جيروغا كان إساني بيبسو تاجي تشودا كوني نيغا كورانوغان باي إيتين كان مير كاناني دا كامولي غرساقل كان تاان تجرو كانغا كان إساني بيبسو تاجي تشودا tariga namoonni chaanaalii koof haaraa dhuftan yoo jiraatan welcome bagana gayaan dhuftan jecha video le barsiisoo haga ammaatti isin darban chaanaala koo jala seenuu dhaan eega ilaaltanii booda iyo isinitti tole qofa gaa like fi subscribe akkana gootan isin affeeraaga amma kallattiiman gara mata duree keenya har'aattiin ce'a na waliin tura egan qama shamarrani keessaa gaa kan warroonni dhiiraa baay'ee jaallatan keessaa egaa isinis egaa akkuma asiimu gootan dhiironni qama shamarrani keessaa kan baay'ee jaallatanii fi keessattuu yeroo ilaalan egaa haala fedhii isaanii to'achuu hin dandeenye irra kan itti gahuu danda'an keessaa inni jalqabaa guntuta shamarraniiti. Egan tarii dhiirri tokko garaa haadha isaa keessaa ega ba'ee irraa egalee egaa guntuta shamarree waliin egaa walitti dhufeenya inni qabu baay'ee cimaa kan ta'e waan ta'eef egaa uumamaan wal qabatee jechuudha dhiirri tokko guntuta shamarranii ni jaallataa jechuudha. Kanaafuu egaa inni kunis isa tokkodha. Inni biraa immoo maal inni harmi shamarranii keessattuu egaa utubduudhaan yookiin immoo biraadhaan yeroo qabamu. Kunis egaa mataa isaatti kan bareechuu fi osuma uffata keessa jiru egaa inni dhiiraa kun egaa ala irraa yeroo ilaalutti miirri wal quunnamtii saalaa isaa kan sirriitti itti kaka'uu fi kan miira baay'ee olaanaa keessa kan isa seensisu ta'a jechuudha. Egaan tarii egaa kanaan wal qabatee dhiironni baay'een isaanii egaa guntuta guddaa ni jaallatu. Of course guntuta guddaa qofas osoo hin ta'in egaa xiqqoos ta'ee kan sirriitti guutuu ta'ee fi afuufamaa ta'ee kan sirriitti jaallatamu ta'a. Jechuudha inni lammataa gaa egaa tarii warroonni dhiiraa kan baay'ee jaallatanii fi kan itti fajajanii hafan yookiin immoo aduudanii itti hafan yookiin immoo gaa tarii karaa deemaa yoo jiraatanis egaa wanta itti deeman dagatanii wanta kana gaa hordofaa kan itti deeman jira. Kunis egaa of course egaa bakka taa'umsaa shamarraniiti. Daallee fi bakki taa'umsaa shamarranii kun egaa warroota dhiiraatiif bakka dadhabbii isaaniiti jechuudha. Wanta kanaan egaa kan baay'ee harkisamanii fi miirri wal quunnamtii isaanii egaa humnaa ol kan itti kaka'u ta'a jechuudha. Of course egaa kunis kan asiiwum gootan yookiin immoo kan tilmaamtan ta'a. Inni kan biraa egaa tarii egaa kan isin hin tilmaamne luka yookiin immoo miila shamarranii egaa warroonni dhiiraa kan baay'ee jaallatanii fi kan baay'ee itti miidhaguunidha. Keessattuu egaa fakkeenyaaf shamarreen tokko egaa miniskartii uffattee luka baay'ee miidhagaa fi qulqulluu ta'e yoo qabaatte keessattuu immoo egaa yeroo luka kaasnu egaa lukaan ol qabatee jechuudha. Biyya keenya keessatti egaa koomeen shamarree baay'ee jaallatama. Akkasumas egaa qeensi luka baay'ee kan jaallatamudha. Kanaafuu egaa akkasitti luka xiqqoo qalloo ta'e qabaatte baay'ee qalloos ta'uu hin qabu. Dhiironni egaa luka akkasii kana egaa yeroo argan kan reezistiin goonee fi keessattuu immoo egaa miirri wal quunnamtii saalaa isaanii egaa kan baay'ee itti kaka'u ta'a jechuudha. Keessattuu gurdii gabaabduu godhattee egaa shamarreen lukti ishee bareedu warroonni dhiiraa egaa baay'ee jaallatu jechuudha. Inni afuraffaa rifeensadha. Of course egaa qaama shamarranii keessaa kan jaallatamu keessaa egaa yeroo baay'ee rifeensa isheeti. Tarii egaa kanaan wal qabatee egaa human hair wanta jedhamu egaa shamarran hedduun isaanii fayyadamuu eegalanii jiru. Bareedinni shamarree tokko itti safaramu rifeensa isheetiin waan ta'eef jechuudha. Sirriitti bareechuudhaaf egaa shamarran kafaltii guddaadhaan rifeensa mataa isaanii ni bareechu. Kanaafuu egaa warroonni dhiiraa qaamni jaallatan keessaa inni afuraffaan egaa rifeensa shamarreeti jechuudha. Sadarkaa shanaffaarratti immoo kan argamu keessaa egaa hidhii shamarraniiti. Of course dhiirri egaa hidhii shamarree baay'ee jaallata. Keessattuu immoo yeroo lippistiikiidhaan sirriitti babbareedee yeroo argu immoo egaa ilaalaa haalli itti of dagatu uumamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu egaa warroonni dhiiraa
kashan farlat kan jallata ne ga hidi shamarrani ti e kesattu mo ga hidinti qofurdata yokin mo guddata yero wol dungatanitti ga hidin kesani fi hidin she yero wol tugutte chuda mira ba ena mititoluwan qabuf e kanafu woron ira ga hiditi qofurdata ba e kan jallatan taaje chura tariga jafarati mo dironni qama shamarre ira kan jallatani fi kan sirrit isan harkisu kesa seqa yokin mo kulfa shamarre kanati of course ga kulfi ishe kan bareddu shamarre tate yote sa akanati ga woron ira jalalan kufuda fega sekandin tiqon qofti ga halliti to ba e ballada jechuda kanafu ga qama shamarrani kesa woron ira kan jallatan indi jafa ga kulfa yokin mo se kay sheeti jechuudha inni torbafa of course ega ije sheeti ije sheega normali shamarre tokko fega gara isheetti gara onne isheetti gara ruwi isheetti akkasumas ega gara keessa isheetti seenuudha fega akka fuddaatti kan gargaaruuni dhajedhama yero tokko tokko ga tasuma ije ishee qofa sirritti ilaaluudha nega salpaatti gara jaalala hama keessatti halli itti seenta nega jira kanaafu ga connectionin kun ega kan isa waliin kan walqabatuudha jechuudha kanaafu ga worroon dhiiraa jaalalaan kufuudhaaf keessattu ije ishee waliin kontaaktiin uuman yookiin immoo ay kontaaktiin keessattu ga first sight wal argaa jalqabaa irratti ga yeroo wal ilaalan wanti sun ega baay'ee powerfulidha jechuudha kanaafu ga ije ishee bakka guddaa wanta qabaatu ta'a jechuudha inni saddeettaffaa mormadha of course ga mormi shamarranii wanta baay'ee jaallatamaadha keessattu mormi xiqqoo dheeraa ta'ega shamarran baay'een osoo qabaanne jedhani hawwu kanaafu ga of course ga yeroo jaalala dalagdan morma ishee yeroo dhungatanitti miira baay'ee olaanaa kan qabaatu ta'a wanta kana ga kanaan duras ga viidiyoo keenya kan biraa irratti ga sirriitti ibseen jira keessattu morma ishee yeroo dhungatanitti ga kan dhungachuu qabdan moggaa fi moggaa kutaa morma isheeti suuta jettanii arraba keessaniin tuttuqaa dhungachuu ni dandeessu afaan keessaniin ilkaan keessaniin suuta jettanii gaa amala akka ciniinuu fakkeessitanii haala kanaan egaa quba keessaniin tuttuquu ni dandeessu jechuudha kunniin egaa qaamolee shamarranii keessaa kan dhiironni jaallatan bakkeewwan ijoo ta'anidha jechuudha inni biraa egaa of course dhumarratti jeneraalii egaa qaama guutuu ishee haala dhaabbina ishee fiizikaal appiiriyaansii ishee keessattuu akka dheerachuu taatee sheeppii kan qabduu fi sheeppiin ishee kan bareedu egaan dhugumaan egaa ilmi namaa filannoon isaa adda addaa tokko miti bareedinni akka abbaati of course egaa kana anis ni namana garuummoo egaa kanaan ol qabatee guutuun qaamni ishee xiqqoo guutuu ta'ee sheeppii kan qabdu yoo taate shamarree akkasiigaa dhiironni kan sirriitti itti harkifaman ta'uu jechuudha egaan jaallatamtoota daawwattoota koo viidiyoo narraaf qabadhee dhufe asuma irratti goolabeetiin jira haga ammaatti gaa waan na dhaggeeffataniif guddaa guddaa galatooma viidiyoo barsiisaa kan biraatiin egaa deebinee yeroo biraa amma walagarrutti bakka jirtan maratti nagayannaaf tura horaa bulaa.